agartuu sababal'aa agartuun sababal'aa qaroon keenya jaameeree dungoon artii oromoo akka tasaa dhaameeree duuti garaa jabaatee adeeroon saameeree anoo abjuun se'aaraa natti maamee nama koo du'a adeeroo keenyaa akkamittan amanaa ija ummata isaa duraa akka tasaa maqeeree dhugaa garaa jabaatee biyyan galle dhaqeeree gadda gaddarra caalu madaa hin qoorre caba koo jecha kamiin ibsadhu maal jedhuree saba koo gadda gaddarra caalu madaa hin qoorre caba koo jecha kamiin ibsadhu maal jedhuree saba koo Gocha artii Oromoo faajjii tokkummaa keenyaa taarika gaafa rakkoo ifa nuuf taate beennaa goota bara dukkanaa of ta'uu nu barsiise maandisa qabsoo saba karaa nutti agarsiise goota sagalee ol kaasee oromummaa lallabe aarsaa guddaa itti baasee boquu keenya ol qabe gameessa rafeen bullee galmaan ga'uudhaaf irbuu goota oromummaan boonee qoma isaa dhiibee sirbuu hayyuu dubbiin afaansaa hawaasa bal'aaf ifuu gocha artii Oromoo baroota kumaaf ifuu gocha artii Oromoo baroota kumaaf ifuu egaa abbaa keenya qaalii har'a du'aan dhabneerra madaa yoomuu hin qoorre gaddaan onnee cabneerra abbaan dhaloota qubee of ta'uu irraa barree nu jalaa sokkaniiru taaddee facaaluu tarree biyyi lafaa ergisa duuti namaan seerattu gootnis hojiin jiraata malee umuriin dheeratu biyyi lafaa ergisa duuti namaan seerattu gootnis hojiin jiraata malee umurii hin dheeratu Doktor sabaaf jiraachuun nuuf baasaniiru aarsaa yoomuun dagatamanu seenaatu isaan faarsaa Doktor sabaaf jiraachuun nuuf baasaniiru aarsaa yoomuu hin dagatamanu seenaatu isaan faarsaa bara baraan jiraatu hin duune Alii Birraa galfata nurraa qabu imaanaa naafi sirraa bara baraan jiraatu hin duune Alii Birraa galfata nurraa qabu imaanaa naafi sirraa egaa murtii uumaasaa diddee uumamaan hin himatu rabbiin adeeruu keenya jannataan haa simatu egaa murtii uumaasaa didee uumamaan hin himatu rabbiin adeeroo keenya jannataan haa simatu galatooma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kama jamtoota jaallatamtoota hordoftoota afnaan andeeftu akkam nagaa jirtu alhamdulillah nagaa kooti fagayoo nageessan isiniin jecha dhiifama guddaa yaa jamaa addaan kute kanatti aansee wanti jechuu barbaadu waa xiqqoo dubbachuun barbaada innis maalinii hojjettanii duraan dursuudhaan rabbiin Alii Birraa jannataan haa qananiisu namni kamuu hin jiraata hamma jiraate gaafa jiraatu seenaan hojjechuudha nama kan jedhamu seenaa hojjechuu waan danda'uun ummata isaatiifis tattaafachuudha Aliin Birraa seenaa caalu galmeesseeti kan inni duniyaa kanarraa boqote namoota baay'eedhaaf jijjiiramuu namaatiif sababa ta'e akkasuma Oromoodha waan baay'ee hojjeteera egaa namni kamuu jiraate dhumarra inuma du'a miknaatum jiruun idimee likkii jiraatamu biyya kanarraa miti waan ta'eef nu isa yaadannu malee jechuudha egaa taansuudhaanii Dr. Abiy Ahmed
deer abiyyin baay'een galateeffachuu barbaada. Maalii fi qabbarsa kabaja qabu tiini kan inni qabbarame Alii Birraa jechuudha. Baay'ee nama gammachiisa haalli qabbaraan isaa gaggeessaan haalli inni itti gaggeeffame baay'ee namatti tola. By the way otuu kabajni kana olii jiraate kabajni kana olii isaaf malaa jechuudha. Namoonni tokko tokko immoo namoonni sammuun isaanii hin yaadne alaabaan Oromoo hin jiru jedhu alaabaa waliigalaatiin gatii uffifameef jechuudha. Yaa akkuma argitan qabaraa sanarratti jechuudha. Kuni sammuun dhiphoo ta'uudha. Maalii fi alaabaan kamiiniyyuu alaabaa adda bilisummaa Oromoos ta'e alaabaa Itoophiyaa wakkalus ta'e alaabaa waboos ta'e alaabaan kamiiyyuu by the way jannata namaaf hin bitu. Anaaf alaabaan bootaan qabu by the way wallaahi yeroo hundam dubbadhaan. Ana alaabaa kamiiyyuu kabaja isaaf qabu kabaja isaaf malu nan kennaa fi garuu alaabaatti hin amanu. Ana alaabaan biyya kamiiyyuu kabaja amma namni tokko kabaja qabu ana biratti kabaja isa olaanaa waan hin kennuuf hin qabu akka iftutti ta'e yeroo dubbadu jechuudha. Alaabaan jannata namaaf hin bitu. Namni namummaa isaatti qofaadha kan kabajamuu qabu. Eessa isa jiraatu eessarrattis alaabaa kamiin waa qabatu kamiin isaa dhiisu. Wallahi kommentaatariin ana na ajaa'ibsiisanii wallahi alaazim maaliif yoo jettanii kaani eenyu akka boohu eenyu akka boonye taa'ee ilaalee komentii barreessa. Isuma irratti immoo waan cabuu hin qabne jechuudha waan jedhamuu hin qabne achirratti jedhu. Maaliif akka barbaachise hin beeku. Riip Abiyyi jedhu. Abiyyiin seenaa guddaa galmeessisee jira baay'izawwee. Jaallattanus jibbitanus seenaa guddaa keessaa Alii Birraa kabaja isa utuu kan sana caalu jiraate ammas irra deebi'een himaa. Kan qabaraa sana caalu kabaja kennamuu fi ture inni nama guddaadha. Nama seenaa guddaa barreessisiisee nama ija Oromoodhaaf ta'edha. Ija Oromootiin agartuu Oromooti baay'izawwee. Nama hundayyuu nama wal qixatti ilaaluudha. Amman bareetti amman argetti jechuudha. Kanaafiyyuu kabajni kana caalu isaaf hin gaha ture. Kabajni kana caalu isaaf hin gaha ture. Kan kana caalu garuu hin jiru malee jechuudha. Kanuma immoo akkanatti kabajamee immoo kan inni akka inni qabbaramee du'aan isaallee kabaja argatee seenaa galmeessisee akka kanatti akka inni qabbaramu akka bareedaatti jechuudha. Akka mangistiin iyyuu akkanatti hin qabbaramu baay'izawwee. Qabarsiisa kan godhe eenyuudha? Abiyyiidha. Jaallattanus jibbitanus dhugaan jirtu kanuma. Etuu gizee tokko tokko dhugaa dubbannee gizee bakki namni galateeffatamuu qabutti nama galateeffannee bakka namni immoo komatamuu qabutti nama komanne baay'ee bareeda. By the way nama hunda gammachiisuun duniyaa kanarratti hin danda'amu. Kaan isa biyya bulchuu miti. An akka taraa niftuun taraa nama tokko taraadhasa nama nan gammachiisa jedhee hin danda'u. Because namni mircaan isaa filagootiin isaa wanti inni barbaadu akkuma kalarii keenya adda waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu namni tokko immoo gaafa hatta bicuu ta'e waan bareedaa hojjetu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni Rabbiin hin galateeffanne namni nama hin galateeffanne Rabbiinis hin galateeffatu jedhan. Namni yoo waan utuu bicuu ta'e illee hojjetu utuu nama galateeffatanii baay'ee namatti tola. Akkasiga nama galateeffadha isiniin jechuun barbaada. An gama kootiin Abiyyiin galateeffadheen jira Alii Birraatiif jannatan hawwa akkuma sana immoo jaallattoota isaatiif hordoftoota isaatiif maatii isaatiif garuu jajjabina